والله إنه مجبس أنا وي قال يو أبا ولو لي قالت أو بوليس ولو لي قالت يوكا واتو جلاها بدي قالت قال يا زاري قرار جرتا سبا فتمتي جبس أوبسي صوت يدي في راحة بودي في ستايمي كني في قهر والله وني إيراك التي سلبانا سيتا كالتي سلبانا كرا سلبانا كرا بري دارا وني إيراك سيتا دابا كيتش جتة أبو إساتي إنما وارا نرد دابا كيتش جتة أبو إساتي والله إنما وارا نرد تنيرا لنا منا دابا كم قانوا وارا نرد وصوار جتوا كني بلي سيقا فجلا ديبي وصوار كني بلي سيقا جلا ديبي Isala, amat bertemu dekat-dekat di kamar lena berada di sinca galle begi bezontan. Kembali ke kamar sana, kaisana dah kawan neda kahir untuk jujur. Bulti sani bahana tahu kadat, opsi tu tahu kadat, opsi tu tahu kadat. Mana kakek? Hada mana jalan tawar? Hada mana evelu? Pergi deh. Ijolnya dah pada hada, mungkin ijolnya kan tiap kemarin tiap orang hada. Isa yo kamala targani tinjirani barhada nilladani ay mala jartin kamu jartin mala kesat manta ditani lan ditani hiriya ke samgele wallah yasani ga basin adi ufatte ati ko yasa dengan saya ramba rabbi ya itu sila rabb mata siko de ko tume dengan dapat ribi bite gale tinjire ki yeso ni bar yoga ni sakkare bite gale yoga hate bite gale yoga kijibe bite gale yoga hamate bite gale yoga dan tura fude gale argite at isi hada di upatte gette foto hada kabdhar ufra bafta ibidda kette isalle ibidda kette gira takelle ibidda kette gapa ala bate tet isi yoga ka torbe sadaq pada ga misal rafla chura gar nagara na kisaran karam rabbi niti sigita drama to kanale drama ma deti televisioni hade manati galeni ki gamane televisioni ka mana namasi mana namasi televisioni boye galen ngapa televisioni akan pakai kaban isa gara har kisara ni gele obi ke wali bursa nasi hade yo hade to mali abba mana si kana duriyan kapte garam nagara na butti ma televisioni hade wala har aya rakonan kana mamamta edi kallati mahundatu jirani kanke sofa mana nama irra goga hurida kamane kanke ticha idrak tembo shamarran ana izin matteni ma ila izin matteni ma akkana me izin dura goga hura jaha bulat izin matteni ma nama sofa mana nama irra goga mana kanke ti agire goga huri kamane kanke ti si wajja kamana keti jarma ya difacu abba mana kanke tis diris gawa ala bade jarian te dana dan te tempur ma bare dani tol de mu hawu gizegra bates rungat dubai hindutu gizegal tes rungat dubai isin bare chiptu sre tan teti tan gize sre rati walar gitani tinje desan adunya ni si male hinjir bahta gize sre rati walar ge itisene chizo adunya isi male hinjir lesan wanni fete namni to kuchi isi hingenne san isi masan wannu mala tikula kan ke pagoda ga giddar na kasa fakate am ngira ga to ko injir arte ta imana kan ke jala o so fara mana kan ke walin bayin shaytan asra jiru to ba uti sut hajadi sut hajadi raha baditi ol gari gala jarti tanteti gala si ijolle man hada kasi kisi hai shazam bazam bin isi mali ala arte ukte kumari ratta ala arte ukte gurrinya tamte ala arte ukte mubani kisi si podatame ala arte ukte loka madira na waldabte isi ratte mufachu ma babachis hada mana tanteti namni rama sarratanya yo kabaja kudai jirata isi hada mana ke bohar situ juru kheti qabbane situ
Ngite tayyoo beelofteetiin jette qalbii tantee si jiiftu. Tayyoo aarteetiin jette qalbii tantee si jiiftu. Yeroo isiin mana keessa jiraatte manni ifee sitti bareedu. Bishaan kan inaaf jettee akka ilmoo teetiitti argattu isiin haadha manaa tantee jechuudha. Xurii kan kee qaama keessaati. Meema fakkeenyaaf ammaan haadha ofii waliin mul'atee qaama qullaa ciisaa hin ciisu. Jaartii ofii waliin garuu mul'atee qaama qullaa ciisa. Isiin isiisanii jechuudha. Wal garaagaraa miti bara namni tokko gaafa dhiirri tokko gaafa aarte haadha manaa ofii tana kan akka harreetti dhiitu jira jechuudha. Ta'uu hin qabu. Amma Aariin sirriidha waan hodhu si gooti. Wallahi aariin waa heddu si gooti. Waa heddu si jechisiifti. Garuu aarima keessayyuu osoo jirtaniyyuu osoo lola keessa jirtaniyyuu jecha guyyaa ta'uuf jettanii taa'imii tartuuf jettanii jecha haadha manaa tantee tana garaa isiisitti haddeessu. Garaa isiisitti hammeessu. Ilmoon yeroo ammaallee bare yeroo tokko haadhaan osoo ati waa jetteetiin gurra fudhatti. Aayibboon bara aayyoodhaan akkas jedhe jetti manaa baate jechuudha. Ilmoo tantee irratti haadha manaa tanteetiin waan jedhin. Amma tokko tokko ilmoo akkanuma kaayee siree addaa tun qabu haadha manaa ofiin lachumatti taa'u godhu. Gizee tumullee ilmuma birrattu. Wallahi. Ilmoon galma gabbaatee dhaga'amu waan aayyoo akka godhe. Wallahi dhugaan isiniin jedhaan dhugaa isiniin himaan. Kanaaf ilmoo tantee biratti haadha manaa tantee akka argite itti hin bu'in. Ilmoo tantee biratti haadha manaa tantee akka argite waan jedhiniin. Ilmoo tantee biratti haadha manaa tantee qusadhu. Ilmoo biratti loltaani ilmoo bira waan barbaadde jettee arrabsita ilmoo bira waan barbaadde wallahi dhiyoo tana asirratti jechuudha ijoollee wayii haa muyyatti taa'ee waggaa akkas naannoo waggaa namaa wayiiti daa'immattiidha. Adda abbaadhaaf yaadi waltumaan booda namuu kaayyaa irra dukkaanaatti arge. Adaadaanaan jette haan jedheen daatii maamii argite akka abba agaatii wal godhamsan jechuudha. Ilmoon tante birarraa guddatti haala badaasii fi ilmoo haadha tante irraa baraa jechuudha. Ilmoo nyaachisuu bichaa miti obaasuu bichaa miti. waan itti laala lamaa eessa finnaree ijoolleen irratti eessa finnaree ijoolleen irratti Noomaan ijoollee maali beektaa? Namni tokko amma dhiironni kennu tokko tokko dhiifama naa godhaati. Afuufuuf nyaatan malee takkittiin fuutanuu karoora itti bulfattan hin qabdan. Afuufuuf yaada baruu beektaa? Shari'aan afurii jedha. Afur sanoo isteeppii akkamii keessa fuudhan waan jedhu hiyyaatu. Afur fuudhuu sirriidha fuudhi yoo dandeettee hin jette kan itti fuutu qabeenyi keeti ellees goonoo problem. Fuudhi haga dandeettee hin jette haga jilbi kan kee fuute paawuriin jilba kan keetii si keessaa kumeeti nanga akkanatti mataan akka gassa gaddutti jechuudha. Akka hojjettee dubartii ilaaluu irra akkana hanga gassa gaddutti fuudhi rakkoo qabu deemu. Garuu kan fuudhee san ijoolleen sun akkami jiraataatti. Ilmoon tantee siree jaartii tanteetiin alaa qabdi. Kifilii jaartii tanteetiin alaa qabdi. Ilmoon ammaa barqaa waggaa lama geette waa hunda fitte. Waa hunda fittee qaba. Ana haa bal'aa ilmoo qabbaasee barri itti dhufee haadha manaa ofii waliin. Sireen biraan yoo ta'u kifiliin biraan jiru ba'a. Rakkoo jechuudha. Achumatti yookaan ilmoodha afaan hin beektu waggaa lama jedha jaartii ofii achumatti taaptaa godha. Ilma isaa lamaan gabbaa'eetiini waan barbaade dalagaa jechuudha. Hanqisa waan hin taane waraqaa daa'imni isaa sun. Hanqisa waan hin taane fuudhaa jechuudha. Ilmoo dandee qaluu bichaa osoo hin taane ati dubara yaaduu qabda ilmoo kiyya maal godhuu qaba. Gaafa waggaa lama ta'uu waa danda'uu eeggatu daa'immoo maal godhuu. Soaluma beektaa lafaa jedhaan abbaa biran taa'u ilmoo ka guddisu sila Yaa haadha sebara nama dubartootaan jedhaa jira bara dhiirris afur fuudhuu osoo hin taane dubartii afur kilaasii afur ijaaruu irra gaariidha. Fakkeenya nama kilaasii afur gaafa ijaarte firii mana balbala afurii gaafa ijaartee hin jette maal irraa argatta? yoo qabne Aya ati mana balbala afurii waan ijaartuu hin dhabde dubartii afur fuudhe maqaan irraa argatta mena. gara gara Takkas tasfuutee maqaa kan ta'e kan lubbuun takkaa kan agarsiisaa agarsiiftee
argite dari kan lachuyyuu kophaa yaamee kophaa galti. Takka immoo qabeenya addaan qoodamtanii qabeenya qooddee fi ta'uu horattuun hin qabdu. Inuma akkam maan afu fuudhu bahaa godhan malee gammachuu hin qabdan. Takka waliin waa wantu gammadee bulaa jedha. Esa dhugaa keetaa lafaa ta'e. Takka waliin gammadee bulaa Dhugaa jette dhugaa. Kana malee hin dubbanne lafaa ta'e. Maal ishee gammachiisa inni fuudhuma bichaa mirga se'ee fuudhaa jiran. Daa'imtu iddoo qullaa deemti carqiidhaan waan itti bituun hin qabu abbaas. Salooni kan kee nama hedduutu arga. Kilaasii kan kee gurgurtii dhaqan ofii kan keetii argitu sana kan tolfattee taate. Kan jaartii kan keetii walii irra ciiftu. Adda saloonii kan kee Ishee maal algaa maal qaba? Tooppi kabiriin hojii jiru dandeenye hanga hingaa kalaas boorsi baay'atee fi goolutti fe'ate. Si keessaa yaadda jirra. Amma mee nama tokko jaluu fidaatii geemi taphanna. Kanaaf shamarran dhiirris akkasumatti ilaalaa. Keessa turte garuu wallahi waan gorsa bareeda isin dabarsitee itti fayyadamaa. Cooraa keessa dhugaa jirti Oromoo yoo mammaattu. Waan takka cooraa kolfaafillee haa jettu malee wallahi dubbii qabatama. Nama qalbii qabu keessa fudhate ooma jiru haasawii garuu keessa tarte. Keessaa madaaltanii fudhachuun isiniif. Keessa noorkaalitti irratti hin gatatti icciitii dhiira akka waan bira ciiftee argitee siree kiikii jedha siree kiikii jettuun si fidan moo maal jechuun waan akkasii haasa'u. Maal bakka taatu egaa darba faallee dadhabisan seeraan gadi qoteellee yoo dhaabe fallee akkasiin ni iyye. Maraan duraan gama dubbatti naan jedha tokko. Nama beeku itti jirre malee. Naaftaati haadha faati jedhana siillee laga ajaa'ibaa malee. Wallaa gama yeroo baay'ee yeroo dubbadhu dhiiraafillee dubartiidhaafillee numa dubbadha. Garuu irra caala dubartiif dubbadha. Maaliif jennaani nuti dubartiin wallaahi warri dhiiraa waa hedduun miidhamtu. Nuti dubartii jechuun uffata adii kan. Gaafa waa nurra bu'anii wanni sun nurraa beeksisa. Dhalaan kan miidhamu nu. Waa hundaan kan miidhamu. Gaafa intala takka fuutee mana ola seensiftee isin gaafa dhuftee mana kan kee ola seente sanirraa gaafa guyyaa lammataa irra tayaadaati. Bari isin quufa sa'aata kan quuftanii iyyuu obsuu hin dandeessanii bari hin canna qabdanii nyaanni tokko isinii ta'uu dhabee garaa isin qabee hin canna qabda. Isin garuu ilma kan kee gadasii baadhattee ji'a sagal guutuu akkasitti ibtanti. Waanee kan obsite jechuun kan yeroo ciiftu hin tolleef yeroo dhaabbattu hin tolleef foolii nyaataa yoo ta'e kan hin tolleef. Akkasitti obsitee miidhama waa hedduu obsitee agarsiisee geetti. Ati garuu dhiiraa kan hagas hin dandeenye aarii gisee takka isiin haarteen asii furguggeessitee akka nama kuwaasii goolii galchitee asii darbitee gooliidhaan dhooftu of laaluu qabda. Sun sirratti dirqama. Okay? Maaliif jennaan tuuni haa caalu jennaan haa abaasuu jenna. Siree tolfadha yookaan immoo mana jijjiiradha. Tummataana nyaatte dheta biraa fuudhee taa'an tashii akkanatti as suuqatte tan osoo akkasirraa waliin fudhatin ta'a itti bariitu dhaqa deeme. Wallaa guyyaa barbaadaa. Wallaa dhugaatiin hin jedhaa nyaata mana keessatti naannaan isa nyaata gootu fuudha jedhee yookaan deemee tun ilmaan bichaa dhaqxi durba naadhattu barbaada jedhee deeme yookaan achi biisarra ta'a. Duruma san uyyuu jechuun deemaan sanyiin isaa fadhiira bichaa biqiltoota himaantu beekama. Akka waan namaan aannan
duraateetti dhiiras dhallas jechuudha. Kas dhageettan. Kaani ammoo aadaa kaani aadaa. Ulfaadhu wallahi gorsi kee hedduu bareeda galatoomaa ijoolleetiya. Ani wallahi ganama dalagaa qabaa rafaatiitti isaa torbatti. Ulfaadhu atillee dhagaa duraati waliin fatayidhaa bakka. Galatoomii habiibi waan gorsaatti waan hafne nullee martii siree tolchinee ijaarame. Sa'aatii dheeraa dhalatu. Rafaati sa'aatii meeqa seene sa'a sadi guutuu laabeeratu waan gorsa bareeda dabarsitee fi dura maqaadhii taphataa turre achi booda wallahi ijoollee biyyaa waa tanaaf waan gaarii waan fakkeenya ta'aa fi haalataa jireenya biyya keenyaatti wal qabsiisnee waa baay'ee isin turre isin fayyadamee yaadaa itti fayyadamaa arabaatti nagaan naan tura. Wallahi. Shikali ya shulfado akan gari sifat ang senjata. Very nice. Ya bado amo. Ajaran. Okay. Ato. Mana itu? Kalas.